gosa dhiigaa namni tokko qabu waa'ee amala isaa fi waa'ee fayyaa isaa maal himaa kan jedhu ilaalla. Kun egaa qorannoowwan gurguddoo ta'anii gosa dhiiga namni tokko qabu amala nama sanaa wajjin hariiroo akkamii qaba kan jedhu qoratanii kan argamedha. Mee gosa dhiigaa namni tokko qabu waa'ee amala isaa maal himaa waa'ee fayyaa isaa maal himaa kan jedhu tokko tokkoon ilaalla. Kan A, kan B, kan AB, kan O akkasitti tokko tokkoon ilaalla jechuudha. A yeroo jennu A pluses, A minuses, B yeroo jennu B pluses, B minuses, O's, AB's pluses minuses bakkuma tokkottidha kan nuti ilaallu jechuudha. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabiskiraayib gochuun maatii ta'aatii waan adda addaa irraa baradhaan jedha. Galatoomaa asumaan gara barnoota tokkotti darba. Jalqaba gosa dhiigaa fi amala kan jedhu ilaalla. Mee gosa dhiiga A irraa kaa'an. Namoonni gosni dhiiga isaanii A ta'e A pluses, A minuses haa ta'u lamaan isaanii A yoo ta'e namoonni akkasii amala gaarummaa qaban kanneen akka armaan gadii qabu. Namoonni akkasii earnest, creative, sensible, reserved, patient and responsible jedhamanii beekamu. Kutatoodha yookaan muratoodha jechuudha. Waa bira gahuu fi fedhii addaa qabu. Waa uumuu ni danda'u. Oduu caalaa dalagaan yookaan qabatamaan waa gochuu barbaadu. Akkasumas oduu caalaa waa gochuu taman. Obsa kan qabanii fi dirqama isaanii bahuu kan jaallatanidha. Obsa qabu dirqama isaanii bahuu irratti gahee hojii ta'e yoo ilaalle dirqama isaanii sirriitti bahu. Akkasumas dalagaan waa raawwatanii namoota agarsiisuu barbaadanidha. Kun gaarummaa isaaniidha. Amala isaanii keessaa immoo kan gaarummaa hin qabne maalidhaa? Yaada isaanii jijjiiruu hin fedhan. Amala xiqqoo gogaa ta'e riijidii ta'e qabu jechuudha. Stubborn and tense jedhamu warra akkasii. Yeroo baay'ee waan itti amanan tokko yaada akkasii salphaatti hin jijjiiran. Yaada isaanii jijjiiruu hin fedhan. Amalli isaanii xinnoo riijidiidha jechuudha. Kanneen baa ta'an immoo yookaan gosa dhiiga bii ta'an immoo gaarummaa isaan qabanii amala isaanii keessaa amalli gaggaarii isaan qabanii jajjabaatoodha. Si'atoo fi fedhii waa dalaguu qabu. Passionate, active nature and creative and strong. Jajjabaatoodha. Si'atoo fi fedhii waa dalaguu qabu. Amalli isaanii kan gaarii hin taane immoo maalidhaa? Of jaallatu. Warri baa kuni B minuses, B pluses warra akkasii of jaallatu dhiifama gochuun fedhan. Dirqama bahuu irrattis isaan hafa. Hojii wayiitti kennitanii osoo hin fixiin dhiisuu danda'u. Kan dirqama isaanii bahuu irratti booddeetti hafu jechuudha. Ofis jaallatu. Amala namaaf immoo dhiifama gochuu baay'ee hin qaban. Hin fedhan. Selfish, irresponsible, unforgiving and erratic jedhamu isaan. Gosa dhiigaa AB immoo ilaallu. Gosa dhiigaa AB pluses, AB's negatiivii. Gosni dhiigaa akkasii namoonni qaban gaarummaan isaanii amalli gaarii isaan qabanii tasgabbaa'oodha. Sababaan kan geggeeffamanii fi haalatti dafanii kan baranidha. Waa ta'e dafanii addaabti godhu. Wanti jijjiiramu tokko bakka tokko geessitan bakka haaraa tokko hojii haaraa tokko geessanii dafanii itti baru jechuudha. Dafanii waa itti baru. Sababaan geggeeffamu riiziniitti amanu jechuudha. Isin sababa gahaa dhiyeessitanii naaniif ni amanu. Tasgabbaa'oodhas. Cool, controlled, rational and adaptable jedhamu isaan. Amalli isaanii immoo kan gaarii hin taane dafanii murtoo hin kennan. Murtoo kennuu irratti suutaadhaan itti yaadanii booriftaan lafarra gottotanii isaan murtoo kennan. Waa irraanfachuu baay'isu. Waan isin ittiin himtan tokko amala dagachuu qabu. Dirqamas fudhachuu irratti isaan hafa. Alaafinnetii fudhachuu irratti xinnoo isaan hafa. Critical, indecisive, forgetful and irresponsible. Amalli isaanii kan xiqqoo gaarii hin taane. Gosa dhiiga O immoo ilaallu. Gosa dhiiga O pluses, O negatives jechuudha. Amalli isaanii inni gaariin gaarummaan amala isaanii tokko ofitti amanamummaa gaarii qabu. Konfidentii. Kaka'umsa qabu. Dafanii abdiin muratan. Konfidentiidha. Self determinedidha. Strong willedidha. Intuitiveidha. Ofitti amanamummaa gaarii qabu. Kaka'umsa qabu. Dafanii abdiin muratan. Amalli isaanii immoo xinnoo gaarii hin taane immoo maalidhaa? Of qofa giddu galeessa godhatu. Kanuma isaan jedhan qofatu sirriidha jedhanii yaadu. Amalli isaanii dhaabbataa miti. Amalli isaanii koonistaantii miti jechuudha. Takka takka gammadanii kolfanii yeroo taphatan agarsiisu takka takka immoo yeroo badaa amalli isaanii itti toluu dhiisu. Amalli isaanii dhaabbataa miti. Akkasumas sa'a dheeraa walitti fufinsaan bu'aa xiqqoof dalagu. Bu'aa xiqqoo fedhanii sa'a dheeraa dalagu.
Walitti fufinsaan self-centered, cold, unpredictable and potential or cowlick jedhamtaan kun. Hariiroo gosti dhiigaa fi fayyaan immoo qaba naa ilaalu. Gosa dhiiga A plus A minus. Gosti dhiiga A namoonni qabanii faayidaan isaanii gama fayyaatiin titisni isaanirra hubachuu hin barbaaddu. Titisni isaan hin jaallattu. Titisni egaa dhibee fayyaa tokko tokko fiduu dandeessi. Namoonni gosa dhiiga A qabanii titisni isaanirra ta'uu hin feetu. Kun faayidaa gaariidha. Miidhaa kan gama fayyaatiin miidhaa inni qabu immoo gosa dhiiga A qabaachuun carraan isaan kaansarii gadaachaa godhachuu, gaastiriksii godhachuu jechuudhaan persentaa 22 kanneen kaanirra ol ka'aadha. Carraa isaan dhibee onnee godhachuu persentaa 5 kanneen biroorra ol ka'aadha. Kanneen gosa dhiiga A qaban. Gosa dhiiga B haa ilaallu. Gosa dhiiga B plus B minus. Faayidaan isaa gosa dhiiga B qabaachuun baakteeriyaan waliin jiraachuun qaamaaf fayyadan yookaan normal flora kanneen jedhaman kan qaama keenya fayyadan jechuudha. Kanneen gosa dhiigaa gad biroo qabanirra 50,000 ol caalaa isaan bira jiraatu. Baakteeriyaan waliin jiraachuun qaamaaf fayyadan kanneen gosa dhiigaa gad biroo qabanirra 50,000 ol caalaa qabu. Miidhaan isaa immoo kanneen gosa dhiiga B qabanii carraa dhibee onnee godhachuu persentaa 11 isaan biraa caalu. Akkasumas dubartoonni gosti dhiiga isaanii B ta'an carraa kaansarii oovaariin qabamuu xiqqoo kanneen kaanirra ol ka'aadha. Dubartoonni gosti dhiiga isaanii B ta'e carraa oovaariyaan kaansarii godhachuu kanneen kaanirra xiqqoo ol ka'aadha jechuudha. Gosa dhiiga AB plus minus jechuudha. Faayidaan isaa qabiyyee dhiiga isaanii keessaa kan pilaazmaa jedhamu nama hundaaf kennuu danda'u. Gosa dhiiga hundaaf kennuu danda'u pilaazmaa isaanii. Kun faayidaa isaadha. Miidhaan isaa immoo kanneen gosti dhiiga isaanii O ta'e waliin yeroo ilaallu namoonni gosti dhiiga isaanii AB ta'e kanneen O ta'e waliin yeroo ilaallu carraan dhibee onnee godhachuu persentaa 23 ol ka'aadha. Gosa dhiiga O. Namoonni gosa dhiiga O plus O minus qaban faayidaan isaanii dhiiga nama hundaaf kennu. Dhiigni isaanii nama hundaaf ta'a jechuudha. Carraa dhibee busaan du'uu fi kaanserii piroosteetii godhachuu isaanii kanneen biroorra gad bu'aadha. Dhibee busaadhaan salphaatti hin qabamanii akkasumas kaanserii piroosteetiin du'uun isaanii gad bu'aadha jechuudha. Dhibee busaaf kaanserii piroosteetii kanneen kaanirra yoo ilaalamu malee busaan isaan hin qabatu jechuu miti. Kaanserii piroosteetiis hin godhatan jechuu miti. Kanneen kaanirra garuu carraa isaan kanaan du'uu isaanii gad bu'aadha. Dhiiga nama hundaaf kennu. Miidhaan isaa immoo titisni baay'ee isaan jaallatti. Qaamni isaanii salphaatti madaa'a. Qaamni isaanii waan tokko tuqnaan salphaamatti madaa'a. Titisnis baay'ee isaan jaallatti. Irratti gaaffii tokko kan namoonni yeroo hedduu gaafatanii dhuguma namoonni gosa dhiiga isaanii O ta'ee HIVdhaan hin qabamanii kan jedhu. Yoo gosti dhiiga kee O ta'ee HIVn sin qabatu maal kan jedhu jira jechuudha. Dhuguma namoonni gosti dhiiga isaanii O ta'ee HIVn hin qabamanii. Namoonni gosti dhiiga isaanii O ta'ee HIV hin qabatu kan jedhamu ni odeeffama. Haa ta'u malee gosti dhiigaa namni tokko qabu HIV hin qabamuuf dhiisuu waliin gonkumaa walitti dhufeenya hin qabu. Gosti dhiigaa namni tokko qabu kan murteessu antiijinii seelota dhiiga diimaa yookaan RBC irraa argaman yookaan irra jiranidha malee wanta HIV wajjin walitti dhufu miti. Gosti dhiigaa namni tokko qabu kan murteessu antiijinii seelota dhiiga diimaa irra jiranidha. HIVn immoo kan inni hubu CD4 T seeliidha. Seelonni kun lamaan guutummaatti garaagara. Kanaafuu gosti dhiigaa hariiroo qabu HIVn qabamuuf dhiisuu wajjin. Gosti dhiigaa hunduu waluma qixxeedha. Carraa HIVn qabamuuf dhiisuunsaa. Haasaan kun sobadha jechuudha. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Galatoomaa turtii gaarii.